Seeraan sanuu obboleeyyan lachuu sheekaa gubbaatti sheekaa roobee. Kan bira naa wayyu kan biraa dhagu. Lachuu jarraa filatu. Jarri hordoftoonni kee haa filatan himee kan bira dhaquu wayye, guys. Sheekaa gobbaa shaala, sheekaa gobbaa. Sheekni kun wannoo qaba sii galee. Maal qaba? Qaba waan ta'eef. Ani heerumuun dubar. Heeruma siin hin jenne, si mataa wajjiisu sanii fi xiqqoo jaartii. Shari'aan hin eeyyamtu, jaartiin isin haafuu dandeessi. Waa bultii diiguu danda'a. Harkaan waliin tuunuree anaaf inni akkatti harkaan natti hin bu'u, na dura deema, duuban deeman. Sheekaa gobbaa single ነው እሱ ይሻላል። እንዴ እኔ ከ single ነቱ ምን አገባኝ? ሀገሩ ና agarsiisu malee. አይ ይችላል ብዬ ነው nama daawwachiisa. Gobbaa wayyaa jedhu kunoo. Okkoo uummanni zakkan silaa. Nu jiraadhaa, isin cinaa jirra hanga dandeenyuun, diinagdeedhaan, du'aayiidhaan. Wanni du'aayii caalu hin jiru. Du'aayiidhaan isin cinaa jirra. Jabaadhaa, jabaadhaa. Hedduu isin boone wallahi, hedduun isin irraa gammade. Salaamu alaikum. Anniin baha, naa jiraadhaa. Tana wanni feenuu no. Mubaarak, Mubaarak Musammaa. Abbaa miskiina. Aboo galatoome seerri. Ana kanaa una shawwatte. Ani bakka takka seenee achi seenee naa yaamaan jee. Telefoona isaanii qabaanaa walitti yaaman jee. Makii. Akkanatti isin biratti isin argu. Miti, galateeffachuuf waa milee hin qabnu. Obboleettii keenya, jabduu keenya. Wallahi, jabaadha wallahi. Gurra uummataa fuudhuudha, akkaawuntiin siinni haaraan kun akka inni beekamu gochuudhaaf ol ilaallee gad ilaallee dadhabneeti mala fayyadamne malli sun immoo numa miidha Hedduu malee. galatoome wallahi. Inshallah. Anillee namni naman galatooffanne rabbiin galatoonfadhu. Hedduu si galatoonfadha akka abbaa tokkotti, akka abbaatitti, akka nama tokkotti. Jabaadha, naa jiraadha. Wal malee hin qabnu. Kofoo ajootu abbaa waliin qabatan hoot guutin jaabee ta'e. Amma anu kun afaan Oromoo amma barachaa jirra. Warra biyya Araba guddate kun akkasi. Isiniin jaaladha, naa jiraadha. Ni mootaa miti, ni moota. Abshirji, አይዞሽ. Leencaa si jiru jira, dhiiraa si booda jira, nama qabdi. Tanaafuu naa jiraadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anniin baa insha naa jiraadha. Dhiifama warraani waan ni je'ees. Salaamu alaikum, galatooma. Osoo teessanillee nun dabbartanii. Akkaawuntii kana hundi keessanuu follow godhaa. Gisee viidiyoo hojjettan maddii kaayaa footoo isaa akka namni hundi follow godhuuf. Namoonni yaada qabdan yaada yoo kennattan irra gaariidha. Namni biraas yaada qabu jiraachuu danda'a. Akkasuma Walaa takka takka nama si ijoollee hin jaallatu, jabitanii mootii. nama si dinqisiifatu gashaati, Faamilii nama si isiitu takka jaallatu takka illee hin cabitan gaarii taana. jechuu barbaade. Waaqi Carraa walii kana. Namu gaada kanatti fakkaatti itti fufnu. Naayii duba tokko miti. Yaa Sharaf, Mubaarakii naa sharaf, Mubaarakii walitti dubbata. Mubaarak. Hala hala. Mubaarak. Wembo. Mudirra irra غرفة. irra. من في غرفة. Mubii. Maaki karaa eega Mubaarak hin dhageenye, geemni kee geema ajaa'ibaa, geema Oromoo guutuu miti, Amaarinnoo mitiyyuu intala san jala as duraan beektaa, namni keenya Amaara tuffiidhaaf yoo 2003n daawwatame isin jala yaa'ee achi jala dhaqee ilaala. Amma faamiluma intalaa san akka isin si daawwattu goona, gamana deebifne guyyaa san jechuudha. Si galtee geemiin kee geemii ajaa'ibaa ta'a. Dhimmoota Abshiru. amshirii humaa miti. Guyyaanis wal jala ga'ee humaa miti, followerri keetis miliyoona 2 ni seena. Inumaa geemii mo'attee followera kee 2,000,000 seenus ni kabajja. Fuuldurri kee ifa ennaa mangisti. Abshir, geemiin kee geemii guddaa rikeertii akka Afrikaatti miti, akka Ameerikaatti, akka Afrikaatti yaadimi duraan akka Ameerikaatti cabsite. Dhageessee rikeertii teette dursan caalaa tamma ta yeroo ammaa jirtu tanallee baay'ina namaatiinis qabxiinis akka cabsitu, faamilii si jaalatu, uummata bal'aa qabdaa, ni moota. Mangisti teenya inshaallah ni moota. Mubaarak, ati immoo ajandaa reefu maayikii irra bante san irratti wal hin dhiifnu. Hanga maayikiin waan kana waan gooteef. Ragaa sii baasutti wal hin dhiifnu. Wallahi wal hin dhiifnu. Akkasi maayikiti family ta'e wal gaggalfadhuuti wajjin taphadhu, guest irra turuun barbaannu. Ayi mangisti. Ayyee galata. Nama guest ol ergatu hunda ol galchi, ijoollee si jaalattetu jira. Ayyee galatoon. Naafi Mubaarakii warra gaxam. Mubaarak rafee jira. Mu'aaz, dubbadhaame, warri guest gubbaa poolisii. Mu'aaz, carraa waliif kenna. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Jirtu, akkam nagaa keessanii Oromoo hundi keessanii? Jirra wallaahi, nagaa. Haa jedhanii maarree mangistii maafi mangistii hin galche. Abshir qaalii Maafi keenya mangistii. qaalii Oromoo, jabduu Oromoo, namni qabna jennee abdannus namni hin qabne jennee Wallaa nama meeqa ilmaan irraa haxxee waan qabnu jabduu akkanaa sanoo moone. keenya abshirii nishannaaftaa mirgaan homaa yaadini. Oromoo ammoo akkuma Oromoo namni kun lamaan jala jirtan kuni maakii teenya adaraa irraa nafinaa, adaraa gaafa namoon bare guyyaa 8 irraa wanta qabdaniin akkuma isaanuu jedhan kabizaa xiraat jedhanii baay'ina keenya bichaadhaan osoo waan qabdanii tapii ta'ee, link ta'ee, shareiidhaan hanga guyyaa 4 kan jirtu hafe jabeessaa, sirriitti jabeeffachuu qabna. Amaarri akkuma kabizaa xiraat jetti baay'ina bichaadhaan wal geessuu osoo hin ta'in Kabizaa wanta xiraat. qabdanii gaafa sanitti qopheeffadhaati maakiin mirgaan galuu qabu. Rabbi mirgaan si haa galchu, abshirii qaalii keenya si wajjin jirra. Kadhaan yoom hafa? Isii bicha kadhate? Yoo mirgaan galta malee ashannafamtee hin galtu, du'aa godhaa fi jajjabeeffadhaa isiniin jedha. Kanuma isiniin jechuu barbaada, xiqqoo busy jira makkush bakka gannamuusi. Ayyee. Mu'aaz yookiin poolisii yookiin meerii dubbadha. Dubbadha, carraa waliif wanni godha. Maakush. Wayii meerii. Habiibti, abshir lubbuu moota ishee. Sibira jirraa inshallah. Dhimmoota inshallah ishee. Sana si barreessamu waan biraa ishee maal? Ayyee ayyee. Mu'aaz, dubbadha. Oromiyaa. Maa jallistan, dubbadhaa malee. Salaamu alaikum. Tokko tokko illee hin cabitannaan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maayikii na dhageessaa amma akkam? Nagaa nagaa, Oromii. Maaliif jirtan? Geemni gaafa jala dhiyaate inshallah ammayyaatini. Du'aayisti jirra. Guyyaa 4 ta'e. Ammayyaatin. Arbaa, Wal jala dhiyaa Hamsaa, jira guyyaa rabbiin dhaabbatu. Jimaata, Qidaama, guyyaa 4. Guys, galatoma hundi. Haasawaa. Hin jiraniin isaa qoy gabbuusaa bakka nama biraan galcha. Eenyu rafu jira? Nama haasa'u galchi. Eenyu nama rafu jira as keessa? Mubaaraki. Na bira na bira. Pool.